BBC ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቂቃ ክጅምር እዩ ንክትከታተሉና ንዕድም kun sagantaa BBC afaan Oromooti nu waliin tura. Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya sagantaan BBC afaan Oromoo wixata galgala eegaleera. Pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afeworqii tibbana Sudaan dhaqan. Eertiraan Sudaanitti nagaa buusti. Biyya muuxannoo dippiloomaasiidhaan nagaa buusuu araara buusuu kana muuxannoo baay'ee sin qabdu. Eertiraan Sudaan keessa seentee nagaa buufti yaada jedhu hin qabu jechaadha gama kiyyaanii. Raagni Booranaa Areeroo Boosaroo eenyu? Naannoo Booranaatti nama 12 keessa nam dubbiin isa jabduu dhaga'ame. Waraana Tigraay booda tamsaa'inni HIV Tigraayitti dachaadhaan dabalee jedhameera. Odeeffannoo ispoortiis qabna haga xumuraatti hordofaa. Harri muddee tokko guyyaa HIV AIDS addunyaa jedhamuudhaan yaadatamee oole. Guyyaan kun akka addunyaatti waggaa waggaadhaan kan yaadatamu yoo ta'u, dhimma HIV irratti hubannoo uumuu namoota HIV AIDS wajjin jiraatan deeggaruun yaadatama. Waraana Tigraay booda tamsaa'inni HIV akka malee dabaluu biiroon naannichaa ibseera. Biiroon fayyaa naannoo Tigraayitti daayireektara kutaa ittisaa fi akkasuma to'annoo HIV kan ta'an obbo Fissaa Biraane dhibeen kun sadarkaa weeraraatti bal'ataa akka jiru BBC'tti himan. ትግራይ ያው ከጦርነቱ በፊት ኤችአይቪ ወደማቸው ያለባቸው ወገኖች ትግራይት ዱራን ተተምሰይን ኤችአይቪ ኤድስ ገራ ዲቤንታ ቶኮ ጡቃ ሳዲ አፍሪት ገዲ ቡኤ ቱሬ ወራናን ቦደ ገሩ ተተምሰይን ኩን አከመለ አከደበሌ ፊ ቆረኖ ታሲምኔን ገራ ዲቤንታ ሳዲቲን ደበሉ አገርሲሳ ናኖ ዱበርቶኒ ደልደለ ሳልቆናምቲ ሄዱመታን ታሞ ገራ ዲቤንታ ሳዴት ጡቃሻን አከስማስ በካ ቡቃቶኒ ጅራንቲ gara dhibbeentaa 5 tuqaashan ta'uun dabaluu isaati ragaaleen kan agarsiisan. Kanaaf weerara kana dhaabsisuun dhaloota baraaruuf duula barbaachisa. Uummata dadammaqsuun, ajandaa gochuun, hubannoo uumuudhaan haala tamsa'ina HIV amma Tigraay keessa jiru irratti tumsa barbaachisa. ብዙ የሰራዊት እንቅስቃሴ ነበር ከውስጥም ከውጭም ከዛ ተተምሰይነ ከናፍ ሰበቦን ሄዱን ጅራታኒሲ irra caalaan sochiin waraanaa hedduu turuu isaatiin waraanni biyya keessaa fi alaa Tigraay keessa bal'inaan socho'aa turaniiru. Buqqaatonni baay'achuun, hanqinni qorichaa fi kondomiillee muudachuun akkasumas dhaabbileen dhimma kanarratti deeggarsaa fi hubannoo kennan adda cituu isaatiin haalli tatamsa'inaa kun akka malee akka dabalu taasiseera. Sababa waraanan dubartoonni hedduun gara hojii daldala saalqunnamtii galuunis sababoota biraati. Kana malees dirqiin gudeeduu hedduutu dubartootaa fi haadholii Tigraay irratti raawwatamaa ture. Keessumaa loltoonni Eertiraa HIV'n dhiiga isaanii keessa akka jiruutu beekanii haaloo ba'uudhaaf dubartoota Tigraay irratti gocha akkasii raawwataa turan. Kun hundi walitti hidhaameeti tatamsa'inni kun akka dabalu kan taasise. Waraanan dura namoonni HIV'n dhiiga isaanii keessa ture qoricha fayyadamaa turan gara 46,000 ta'u ture. Amma garuu sababa hanqina qorichaa fi ragaa bakka hundaa argachuun hin danda'amnee fi hangana jechuunis ni rakkisa. Gama mootummaatiinis haa ta'u dhaabbilee adda addaatiin ከመንግስታዊ ካልሆኑ ድርጅቶችም ከመንግስትም Hinbadduun babbaddaa hincittuun cicittaa jedhe Areeroo Boosaroo jedhama. Qorattoota akka Dr. Gammachuu Magarsaa fa'aa dabalatee hedduun maqaa nama kanaa irra deddeebiidhaan kaasu. Boorana keessatti maqaan isaa akka malee leellifama. Ofii raagni Areeroo Boosaroo jedhamu kun eenyu? Wanti inni raage maal fa'iiti? Abiraam Birruu maanguddoo argaa dhageetti Liibana lakee dubbiseera. Waa'ee raaga Booranaa biratti hedduu maqaansaa faarfamuu Areeroo Boosaroo dhageessanii beektu. Namooti argaa dhageettii hedduun akka himanitti waan Areeroo Boosaroo raage keessaa hedduun raawwatamanii jiru. Gara fuulduraattis hedduun raawwatamuuf akka jiran amana Booranni. Areeroo Boosaroo raaga akkamii ture? Boorana biratti raagni maali? Namooti raaga jedhaman naamusi isaanii, hariiroon hawaasaa isaanii immoo maal fakkaata? Areeroo Boosaroo nama argaa dhageettii naannoo Booranaatti nama 12 keessa nam dubbiin isa jabduu dhaga'ame. Raagii aga 12 beenna maqaa dhageenya. Immoo Areeroo Boosaroo keessaa nam dubbiin isa guddoo dhaga'amtee guddoo dhugataate. Nam diqqeen raagee hojja dhalatuyyuu raagummaan kee jira. Mee raagawwan isaa kan yaadattu nuu qoodi.
Raagoowwan isaa kan duraa tulluu fardaan manjaaraman sun keessa waa dhuganami maraata taa'edhe. Suniin farsoo dhufaansi farsoon lafa Oromoo dhufte taate isatti akka hin duulinii fardi kitoo badaa warra kitaaban duula allaattiin dooyaa dhuftedhe gaaf xaliyaanii dhufta'e kaan dhibiin agayyar roobee gannaan morkaa ormaati gaalaa booranii gabraan morkedhe gaalii horii booranaatiin itiyyuudhe ganni roobee obeensi baasee waliigalee dhalaa kormaan obeensi nyaatedhe gaafas jimaan kun laf hin jiru am dhalaa kormaan nyaachuu jiran waan inni him keessaa wanni hin ta'iniyyuu tokko calla lafti tuniini Oromoo sanatti ammaachuma ammaattee immoo guyyaa banamtu qarumaayyuu bitaan duudde mirgaan banamti jedhu. Bitaan duudduun akka keenyaa kana mirgaan banamtuun akka lafa Itoophiyaa sun akkasitti banamtuuf akkasitti duuddi immoo jechiisa karaa gomaa malee nu hin beeknu banamtu malee hin teettu jedhe. Raaga jechuun maali? Nama akkamiiti raaga kan jedhuun booran? Raaga jechuun nam dhageettaa asaasaa rabbii qabu jette Oromoon ka objuu waa argu. Kawanni inni argu hin dhaaranne dhugaa raagi jechuun nama asaasa rabbii qab jedhan. Asaasa rabbii karaa objuutiin qabaadha. Waan isa dhufaa jira kanan biraatti hin dhufu. Raagechaan kana ka dubbiin isaa dhala hin taane malee waan namni kijibfaa miti. Jireenyi isaanii akkamii hawaasa keessatti namooti raaga jedhamanii ibsaman maal fakkaatu naamusi isaanii hariiroon hawaasaa isaanii? Oromoo keessatti raagii yoo dhalatu aga ijoollummaa qabu. Akka tapha ijoollee taphatedha. Akka taphatu tas wayitti irraa babaafatedha. Wanni irraa babaafata kaani waan ijoolleen jechuun hin malin jedhan. Namni qaanfataa jedhan. Waan guguddaa. Waan guguddaa. Badaa mucaan diqaana kuni waan akka nama dubbatedhani irra maadeeffatanii jaaroleen afaan fakee dhooftu. Maal waan akka nama dubbatette yoo nama keessummaallee argu gaafii gaafatu turrise akkas tura. Dhufum dhufee immoo yoo diqqoo guddatu. In callisaadha. Callisee sun daawwata akka waan gaandidduu wayii keessa waa argu jira. Fuul kan kee kan laalee naf kan kee kan cufin daawwatedha. Waan sirratti arga qaba ati immoo hin beektu nama akkasii turedha. Faamiliillee gula isallee gula warri cubbuu hin hojjannedha faamilii keessatti. Raagommaani waan tas nam cufaan bahuu danda'atiiniti. Yoo namaan baati immoo warra faamilii dheertuu abba 4-5 warri cubbuun dalan warra hanni nyaan warra dhariin dubban. Warra akkasiidha. Karaa goma argatu. Jireenyi isaaniillee akkasii. Barbadiin dalanne. Hariiroo Boosaroo maaliif addatti faarsa? Booranni akkaatuu jettee gara raaga 12 beeyna jettee hunda caalaa garuu maqaan isaa guddaadha. Maaliif jetta? Keessatti tasumayyuu dhariin taane akkuma inni jedhee mirkanoofti. Kanaafi faaruu nam cufirra argate. Raagii torbe beekee torbe wallaaledha. Yoo torbe raagu torbii wallaaladha. Inni qulqulluma torbaanuun beeke. Kanaafi inni nam cufirra jaba. Ulfaadhu libanaa lakka. Amma mooduun gaggabaabsee isinitti hima. Ameerikaa fi Venezuelaa gidduutti yeroo muddamni hammaachaa jirutti suuraan saatalaayitii dooniiwwan waraanaa Ameerikaa gara daangaa Kaaribiyaatti dhiyaachaa akka jiran mirkaneesse. Dooniiwwan kunneen maaliif sochii akkasii akka taasisan beekamuu baatus Ameerikaan Venezuelaa irratti waraana banuu dandeessi yaadne jedhu heddummataa jira. Naayijeeriyaatti paastarii fi misirroo dabalatee hidhattoonni namoota 20 butan Naayijeeriyaa keessatti hidhattoonni manneen barnootaa irraa dabalatee namoota butanii ukkaamsuun baratamaa ta'eera. Kana ittisuudhaaf biyyattiin namoota nama butan irratti adabbiin du'aa akka murtaa'uuf seera baasaa jirti jedhameera. Indooneeziyaatti lolaan hamaan namoota 440 ajjeesee miiliyoonaan kan lakkaa'aman buqqise. Biyyattiitti roobni cimaan obomboleetti makate jalqaba torbee darbee eegale hanga ammaatti balaa geessaa jira. Pireezidantiin Eertiraa Isaayyaas Afeworqii sanbata waaree booda poorti Sudaan dhaquudhaan hoogganaa Sudaan Jeneraal Abdulfattaa Al-Burhaan wajjiniin mari'achuu ministeerri beeksisaa Eertiraa ibse. Yeroo waraanni Sudaanitti hammaate kanatti Isaayyaas Sudaanitti nagaa buusu jechuudhaan dhimma siyaasa gaanfa Afrikaa ka xiinxalan Dr. Nagaraa Guddataa gaafanne. Dhimmi Eertiraan waraanni kamuu olloota isheetti yoo uumaman yoo Jibuutiis ta'e Itoophiyaas Sudaanis yoo ta'e irra deddeebiin garee garaagaraa deeggartee keessa seentuu fi waraanni sun gaafa raawwate gaafa dhume haalonni tokko tokkoon jijjiiramu qaamni aangootti dhufu ni jiraata qaamni aangoorraa bu'u ni jiraata sun immoo Eertiraan ikoonomiinsee yookaan immoo dinagdeen ishee siyaasi ishee waan hunduu sanaan dhiibbaa keessa galuu mala waan akkanaatti yaadaniiti kan isaanii waraana garaagaraa keessatti hirmaatanii inni lammataan immoo sababa kan ta'u waraanni Eertiraaf akka
istiraatejii imaammata biyya alaa eesseetti kan isheen ilaaltu. Eertiraan namootuma waraana keessa turanii aayidoloojii waraanaatiin beekumsa waraanaatiin gorillaa faayitarii keessa riphee lolaa keessa warruma waraana geggeessaa turantu gara siviiliitti jijjiirame. Gaafa siviiliitti jijjiiraman immoo jarri rakkoo kamiyyuu waraanni furuu danda'a jedhanii waan amananiif waraanni gaafa dhalatu eessayyuu haa ta'u keessa seenu garee wayii deeggaranii Yuukireenii fi Raashiyaan yeroo wal waraanan pirezidaantii Isaayaas Raashiyaa dhaqee waraanichi waraana Yuukireenii fi Raashiyaa otoo hin taane waraana Raashiyaa fi neetoodha jedhee ibsa bal'aa laatee leekcharii garaagaraa kennee ture. Sun aadaadhuma waan aadeffatamedha. I think sirna bulchiinsaa Isaayyaas Afeworqii kana keessatti jechaadha. So kanuma keessatti kan nu ilaallu kan Sudaan kanas garaagarummaa hin qabu. Hawaasa Sudaan waraana jalqabanis Itoophiyaatti naannoo kaabaatti yeroo jalqabamus bulchiinsi mootummaa Isaayyaas Afeworqii waraana akka galtee imaammata biyyoolessaatti waan fayyadamaniif waraana irratti investi waan godhaniif irratti waraana ijaaruu, meeshaa waraanaa daddabarsuu, riphee loltoota leenjisuu, wanni isaan humna isaanii, beekumsa isaanii waan qaban jiruun isaanii fi jireenyi isaanii, bulchiinsi isaanii waraana ijaaruu, waraana irratti hirmaachuu, wixinee waraanaa qopheessuu kanarratti waggaa 60-70 ol waan dabarsanii fi kun jireenya isaanii define waan godhu natti fakkaata gaafa ni ilaalu. Waraana Sudaan keessatti biyyoonni Arabaa keessumaa United Arab Emirates, Egypt fa'aa kallattii garaagaraatiin hiriiruudhaan waraanicha keessatti hirmaataa akka jirantu eerama. Pirezidaantiin Eertiraa kun Eertiraan yoo waraana kana keessatti hirmaattu nagaa buustii? Nagaan buuftu, nagaa buusuuf osoo hin taane jalqaba waraanaa irratti gara warra humna addaa Sudaan warra RSF deeggaraadha kan isheen turte. Maaliif yeroo sana akkas sirriitti gargar hin baane RSF'n yookaan warri humna addaa sun irra caalaatti hangoo guddaa battlefield irratti yookaan dirree waraanaa irratti baay'ee harka caalaa argataa waan turaniif gara jalqabaa isaaniin deeggaraadha Eertiraan kan isheen turte. Gara immoo giddugaleessaa erga waraanichi dhedheeratee biyyoonni Arabaa warri Eertiraa wajjin hariiroo qaban warra tamma kaastee warra akka Masirii fa'aa warra akka Saudi Arabiyaan fa'aa gaafa isaanii gara humna waraanaa Sudaan kanatti gaafa isaan ce'anii Eertiraanis isaanuma hordofte daarekshinii jijjiirtee warra kana deeggartee jechaadha. Seentee nagaa buustii natti fakkaata akkuma sila kaase Eertiraan biyyoota waraanni jiran keessa amma Koongootti illee waraana erguudhaan Afrikaa keessa biyyoota garaagaraatti erguudhaan waraana irratti ni hirmaatti. Garuu gaafa nagaan bu'ee akkuma amma kan Itoophiyaa fi kan mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduutti argine gaafa araarri bu'ee Eertiraanonni mootummaan Eertiraa baay'ee akka dallanan akan inni mul'atu. Kanaafuu muuxannoo waraana keessa seentee biyya muuxannoo dippiloomaasiidhaan nagaa buusuu araara buusuu kana muuxannoo baay'ee hin qabdu. Lammata immoo akkaataan ijaarsa biyya isaanis waraanaan kan bu'uureffame waan ta'eef Eertiraan Sudaan keessa seentee nagaa buufti yaada jedhu hin qabu jechaadha gama kiyyaanii. Baay'ee dhimma hidha haaromsaa irratti Sudaan faallaa Itoophiyaati kan ishiin hiriiraa turte. Amma immoo mootummaa Alburhaan cinaa dhaabbatanii pirezidaantiin Eertiraa Alburhaan wajjiniin hiriiraati kan jiranii. Yoo mootummaan Alburhaanuu Sudaan guutummaa ishii to'ata ta'e Itoophiyaadhaaf dhiibbaa tarsiimoo akkamii qabaata? Itoophiyaan waan seenaariyoo akka kanaa yookaan immoo wantoonni akka kanaa akka jiraatan itti yaadama. Garuu wanti lafa jiru amma wanti lafa jiru sa'aatii ammaa kana ispeeshaalii yoo gareen Alburhaan fa'aa carraan isaan injifachuuf qaban kan fuulduraan beekamu jijjiiramuu danda'a. Garuu haa ta'uuti waraanichi gaafa dheerate warri humna waraanaa kun mootummaa warri Alburhaan kun yoo waraanaan injifatanii kan mo'an ta'e Itoophiyaa irratti dhiibbaa geessisuu ni danda'u. Garuu dhadhaan guddichi Itoophiyaa xumurameera lafa jira. Annisaa maddisiisaa jira waan ta'eef dhiibbaan isaanii akkas mara waan hidha guddicha Itoophiyaa irratti dhiibbaa guddaa waan geessisu hin qabu. Garuu riphee loltoota Itoophiyaatiif da'oo ta'anii karaa garaagaraa Itoophiyaa miidhuu ni danda'u. Akkas mara baay'ee waan biyya yaaddessu miti.
Kanattaan Sudaan odeeffannoo ispoortii isinitti himnaa. Odeeffannoo ispoortii isinitti himuudhaaf waa'ila koo Zalaalam Taaddasaatu na bira jira. Zalaalam torbee 13ffaan Piriimiyer Liigii Ingilizii akkamiin xumurame? Tole hirphaa torban 13ffaa morkii jabaa kan keessummeessee ture. Taphni guddaan eegamaa ture immoo kan Piriimiyer Liigii Ingilizii keessatti darbii Londonidha. Chelsea fi Arsenaal gidduutti taphni gaggeeffame qixa tokko xumuramuun isaanii beekama. Mooses Kaayiseedoo kaardii diimaa kan irratti fudhate. Arsenaal taphattoota caalee lakkoofsaan jechuudha garuu qabxii 3 argachuu hin dandeenye. Kanaan Mikel Arteta akka baay'ee gaddeebisee jira. Taphattoota 10 irraati qabxii 3 dhabuu keenyaan gaddineerra garuu immoo taphaa irraati barannuudha jedhee yaada isaa kennee jira. Reece James taphataan sarara ittisa cinaa kan Chelsea kaleessallee sarara gidduurraa taphachuun gahumsa ajaa'ibaa argisiisee Declan Rice fa'aa Zubimendi fa'aa irratti olaantummaa argisiiseera jechuun ni danda'ama. Erga Mooses Kaayiseedoo kaardii diimaan ba'ee illee qaawwa kan uumamnetti taphate James qabxii 3 dhabuu keenyatti gaddineera jedheerannis kilaboonni lamaan masaanuu ta'uu isaaniitiin alattiyyuu tokkoffaaf lammaffaa ta'anii ture kan turan torbee darbee amma Chelsean sadarkaa tokkoon gadi haasii quyyuu malee jechuudha. Miidiyaa hawaasaa kanarratti warri deeggartoota Chelsea baranas hin beekamu Arsenaal waancaa fudhachuunsaa shakkisiisaadha warri jedhantu turan. Ammallee tilmaamuun rakkisaadha. Dorgommichi ammallee walakkaa hin taane garaagarummaan qabxii amma Manchester Citynis gaafa sanbata duraa Leeds United 2-0 osoo dursu daqiiqa dhumaattidha kan inni galchii argachuu danda'e kan inni mo'ate. Kana waa lama sitti argisiisa. Garaagarummaan City fi Chelsea Arsenaal gidduu qabxii guddaa miti. Qabxii 5 yookaan 6dha garaagarummaan isaanii jechuudha. Tokkoffaatii haga lammaffaa sadaffaa gidduu kan jiru. Kun immoo tapha lama hin caalu. Arsenaal tapha tokko mo'amee tokko qixa yoo baay'ee carraa wal qixxaachuu qabu jechuudha. Garuu gaaffiin jiru morkattoonni Arsenaal kan akka Manchester City fa'aa kan akka Chelsea fa'aa kunneen itti fufinsa ni qabaatu. Qabxii hin gatanii kana booda kan jedhudha malee yoo isaan jabaataa kan deeman yoo ta'e dhiibbaan Arsenaal irratti geessan dabalaa kan deemu ta'a jechuudha. Arsenaal immoo miidhama taphattoota rakkachuu danda'a. Fuulduratti fakkeenya William Saliibaa fi Gabriel Magalhaes erga bara 2021 yeroo jalqabaafidha. Lamaan isaanii al takkaatti kan isaan tapharraatii dhabaman jechuudha. Yoo xiqqaate tokkoon isaanii hiriiranii taphataa turaniiru. Kun Arsenaaliif rakkoo ta'uu danda'a. Arsenaal taphattoota hedduu mallatteessisuunsaa kanaaf isaan gargaareera jechuun ni danda'ama. Akka waliigalaatti dorgommiin Piriimiyer Liigii Ingilizii kan bara kana caalaa jabaataa deemu ta'a. Manchester United duubaa ka'ee Crystal Palace mo'atee jira. Innis gara sadarkaa 7ffaarra jira. Garaagarummaa qabxiitiin garaagarummaa galchiitiin kan isaan wal caalani. Isatti aanu West Ham wajjiniitiin qaba. Morkataa salphaa ta'uudhaa baatus United kan mo'atu yoo ta'e carraa gara top 4tti siquu ni qabaata jechuudha. Aston Villaan gahumsa ajaa'ibaa argisiisaa jira. Jalqabarra walitti aansanii mo'amanii Aston Villaan bara kana gad bu'uu isaati jedhamaa ture. Amma garuu qabxii 24 walitti qabatanii jiru jechuudha. Isaanis Liverpoolis kufaatii yeroo dheeraa booda deebi'ee mo'ateera. Isaaqillee galchii jalqabaa Piriimiyer Liigii lakkoofsee jira. Mohamed Salah yeroo jalqabaaf taphoota 53 booda taa'umsa jijjiirarra taa'ee jira. Arne Slot tarii ammasitti fufee Mohamed Salah taa'umsa jijjiirarratti dhiisuu ni danda'a jedhamee tilmaamama. Liverpool boqonnaa haaraa jalqabuunsaa waan hin oolledha jechuudha. Kana booda bakka isaas taphataa biraa mallatteessuu danda'u jedhamee eegama. Kan akka Antoonii Semenyo fa'aa Barnamooz irraati jechuudha. Waliigalaan morkiin Piriimiyer Liigii Ingilizii kan torban 13ffaa kana fakkaata. Boruuf iftaan immoo taphoonni eegaman jiru mee taphoonni baay'ee eegaman isaan kan fa'eeti. Boru Everton Barnamooz wajjiniitiin taphataa taphni biraa eegamu garuu Manchester Cityin Fulham wajjiniitiin morkiin taasisuus haalaan ni eegama. Man Cityin boru kan injifatu yoo ta'e garaagarummaa Arsenaal wajjiniitiin qabu gara qabxii 2tti kan xiqqeessu ta'a jechuudha. Kun immoo dhiibbaa guddaa Arsenaal irratti fiduu danda'a. Pireesharii keessa galanii taphatu wanta ta'eef jechuudha. Newcastle Tottenham wajjiniitiin kan morkatu ta'a boru kunis tapha haalaan eegamudha. Roobii Arsenaal Brentfordiin dirree isaa irratti keessummeessira. Aston Villa Brighton taphni isaan gaggeessan haalaan kan eegamu ta'a. Manchester United gaafa kamisaatti kan inni taphatu West Ham wajjiniin. Zalaalam Taaddasaa odeeffannoo ispoortii dhaggeeffattoota keenyatti himteef galatoome. Galatoomeera. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo keenya xumuruutti jirra. Sagantaa keenya wiixataa hanga jimaataa galgala sa'aatii 2:50 irraa eegalee gama feesbuukii akkasumas yuutuubiin hordofuu dandeessan dambalii gabaabaa akkasumas saatalaayitii gubbaarra jira. Kana malees yuutuubii gubbaarratti viidiyoowwan danuu argachuu dandeessan. Qophii har'aa Darajjee Gonfaatu qopheessee Hirphaa Gammachuu isiniifan dhiyeesse. Teerii Cheegee immoo ogummaa teeknikaatiin nu wajjiniin turte. Egaan waan hordoftaniif hedduu galatooma. Boru sagantaa biraatiin deebina. Nagaan bulaa.
BBC ትግርኛ ዜናን እዋናዊ ሓበሬታን ሒዙ ሕጂ ይጅምራሎ زخبركم سمعتنا